Waan haasoftu qabda. Duraan dursee baga nagaan dhuftee siin jedha. Dorgommii kana kabaja guddaadhaan akkaataa itti olitti illee baay'ee si ilaalaa ture. Iddoo nu laattee dhufuu keef baay'ee galatoomi siin jedha. Gara walaloo keetitti darbuu dandeessaa waan gaafattu barbaadde. Walaloo duraan dursee anis baga nagaan dhufteen jedha. Walaloo waan jedhu walaloo qabattee dhufteeti. Walaloon garuu seera qaba. Akkamitti deema waan jedhu qaba. Akkamitti gurmaa waan jedhu qaba. Eessaan immoo gurmaa waan jedhu qaba. Kanaaf walaloon yeroo walaleessitu utuun walaleessin walaloof walaleessaan yoo waliin walaleessanii walaloo sana keessatti eenyummaa walaloo walaleeffamuu sun walaloodhaan yoo hin walaloofne walaloon akkamittiin walaloo jedhamee walaleessa. Seegaleedhaan kanaaf maqaan jalqaba. Maqaa koo Leellisaa Deessisaa Tarreessaa naan jedhani. Maqaa abbaa keetii. Tarreessaa Lalisaa Deessisaa. Ta'u walaloo keetti walaloon duraa Yaa Oromiyaatti kilaasterii abbaa deemsa hojii dhimma dubartootaaf daa'immaniitti iddoo waardiyyaa ta'e hojjechuu fi galmaa'in jira. Walaloon kee baay'ee gaariidha. Egaa walaloo baay'een barreessa. Inuman barreessa. Xinnummaa makuu ka'ee akkuma dhaladheen hin teenye inuman barreessa. Inuman barreessa. Yoo namni dhufee dhaabi naan jedhe malee hin dhaabu. Dhaabi gaafamayyuu dhaabi. Egaa walaloo kun namni baay'ee jaallata. Jaallachuu irraa kan ka'e maqaa koo walaleessaa naan jedhanii. Durummaa maal ture maqaan kee? Maqaa koo dura tarreessaa naan jedhanii. Ittaansee barreessaa naan jedhanii amma walaleessaadha. Itti fufama jalqabi. Jalqabu? Jalqabi. Tole. Walaloo koo. Ani isiniif malee eenyuyyuu. Ani isiniif malee eenyuuf iyyuu hin dhiyeessu walaloo kana. Dhaggeeffataa jirtu? Walaloon koo mata dureen isaa bosonaa jedha. Bosonaa. Yaa bosonaa. Waa'ee kee kam himeen kam dhiisaa saa. Bosonaa. Yaa bosonaa. Kan si keessa yaa'u bineensa saa. Fakkeenyaaf isaan keessaa saa. Jaldeessaa. Harraagessaa. Qeerramsaa. Waldiigessaa. Isayyuus waraabessaa. Saa. Bosonaa. Yaa bosonaa. Mukeetiin si keessaa. Fakkeenyaaf akka armaan gadiittan tarreessaa. Waddeessaa. Makaannisaa. Hadheessaa. Birbirsaa. Hagamsaa. Bosonaa. Yaa bosonaa. Namoonni si keessa yaa'u. Warra akka isaan keessaa saa. Karrasaa. Badhaasaa. Tolasaa. Abdiisaa Gurmeessaa.
guddisaa, fayyisaa, raggaasaa, dhiinsaa, taasisaa, gaaromsaa, saa. Akka walalootti, akka yaadaatti fudhanneerra walaloodha. Tole, saa itteetta, birbirsaa itteetta, bosona, tarreessaa itteetta, hagamsee itteetta, gurmeessiteetta walitti. Gurmaa oolontu guddaan, maqaan kee gurmeessaadha miti? Kan agaa, akkamitti baay'een waan ajaa'ibu tokko si keessatti argan ture. Natti mul'anne ati isaan ilaalaa turanii duraanii. Gaariidha, walaloon kee gaariidha. Nu fuutee bosona litti hammatti waan si ajaa'ibu. Linneerraa bosona waluma duukaa linne. Garuu qeerramsa ettee tuf ettee kutti baate. Si duukaa olinne maal hojii baatati? Kanadaan kan jechaa jirruuf gaariidha saadhaan fixxeetta hundasaa. Erga littee wajjin maal hin baanu? Siin hin jedhamu malee yaadi isaa baay'ee gadi bu'aadha gadi baay'isii jedhama. lakkoofsa 50 naannaa ta'an jiru. Amma walaloon gurmaatu irra jira. Akkamati? Nagaadhaati? Jirtaa? Nagaadha? Maatiin nagaadha? Obboleettiin kee nagaa isheeti? Amma wanti guddaani sitti bareedeera ayyaana. Yeroo darbe marsaa sadarbatti bilbila keenyaa keessee siin bilbila nafina jedhaa badee baay'ee gaariidha wanti guddaan. Wanti guddaan akka kanatti gurmaa'ee dhufuudha. Walaloon kee walaloo ajaa'ibaati. An walaloo akkasii arga dhaladhee mana argeen beekon walaloo akka. Ganaa walaleessiti. Kanaaf rakkinni kee. Kana Oromoon lafa kaa'eera kana. Buddeen nama quubsu eelee irratti nyaatu. Buddeen nama quubsu eelee irratti nyaatu jedha Oromoon. Baay'ee si jaalladha. Baay'ee walaloo kee jaalladheera. Kanaaf kana walaloo jechuun. Inni miira keessa ta'e yaada sii laateera. Isa gaafa inni miira keessaa bahu wajjin dubbannaa ati walaloo kee itti fufeem. Mata dureen walaloo kootii hin deemtee jedha. Itti fufu? Hin deemtee yaadatta isa gaafa wal agarree atillee qofaa kee dhaabattee gaafasii utuun hin arginan si bira darbee jaalalli keenyas ho'aa deemee sin jaalladha gaafati jettee ka'ee immoo jaalalli keenyas qabbanaa deeme gargar baana jennaan immoo deebi'ee si to'ee amma kan kee maal jedhu xumure. Wanti guddaani geeffadheera walaloo kee. Walaloo jechuun kana dhabne ilaloota seenaarra. Garuu nan deeme
kana garagal maaliif nuyi namoota akkasii namoota akka kee jiru namoota akka itti rakkatan gurmaatii kottaa sin gargaaruuf an jiranu ansi jaalladheera sin baay'ee walaloo kee jaalladheera kanaaf kana wanti guddaan jabaadhu darbiteettan walaloo akkasii argee man beekon walaloo akkasii walaloo biraa qabdaa walaloodhaan afaan ingiliffaatiin barreesse tokko jira. jedhime Okay. Mata dureen isaa Haanii jedha. Itti fufu? Honey, my love, honey, honey. I love you more than I love honey, honey. Nobody and anybody, allbody, and then me, anybody will go love Betty, honey, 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 baby, baby, you Betty, and me Betty, honey. Amore. ati numara taasuf ati walaloon kee baay'ee an asitti ni raga kana akka itti gurmooftee dhufte ajaa'iba garuu hani ni iidhaan yeroo dhumu isheetutti lakkoofsa bilbilaa kee qofa yoo dabalte baay'ee waan ajaa'iba kanuma gara dhumaatti taasif ati hiwwadaleessite jechuun natti ulfaata atitu boossee gaarii hani jette wanta guddaan sirratti argee haniidha hani jechuun damma jechuudha damma utuu mi'aawu maal godhedha oromoon nyaatu jedha damma utuu mi'aawu mara godha oromoon kanaaf iyyuu utuu nufi achitti isin maragiif gadi baay'ee gadi darraati lakkoofsa 220 anumaan mataadhaan dhaaban anumaan mataadhaan gaggara geessu namatti maalumaan siin jedhama maalumas tole baga nagaan dhufte akka itti gurmooftee dhufte baay'ee gaariidha haalli gurmaa'insa kee haalli gurmaa'insa kee fi haalli gurmaa'insa kee baay'ee gaariidha maqaa keenyu jedhu Oromo Maqaan koo Oromoon jedhama. Mata dureen walaloo koo Oromiyaa jedhama. Itti fufu? Oromiyaa kaabatti kibbatti dhiyatti baay'ee bal'oodha. Gootota baay'ee qabda nama ajaa'ibda. Kunis mata duree walaloo kootiiti itti dabalii qabi. Eessaa keen eessa dhaqa eessaan been eessaan ba'a. Booranaatiin jalqabe Asoosaattiin kute Paarisiin hin ba'e. No! Waan hin jedhu nabe ol hin deebi'e naqamteetiin ba'een achumaan Arsiitti kute. Nama ajaa'iba jimmaarra ba'ee gaafa naqu bunatu jira buna koon dhuge. Buna dhugee beektu? Baay'ee mi'aa bunichi dinqiidha ajaa'iba. Achumaan gaafani aggaarootti darbu oggummiya buna isaanii. Nan dhuge chiis lama dhuge. Ajaa'iba nachi immoo furdinni isaa sukkaaratti hin daballe. Olin ba'e gadin ba'e saanan fixare Oromiyaa. Bineensota baay'ee qabu gaarreen ajaa'ibaa adda addaa baay'ee namatti tola dargaggoota babbareedoo warra seenaa beekan qabu Oromiyaa Oromiyaa. Naqamteen deebi'een naqammas gaafa naqu hancooteetu jira hancooteen nyaadhe attamiyyaa hancootichi baay'ee nama dhiba hancootichi dinqiidha hancootichi fixeera galatooma.
Akka walalootti akka yaadaatti gaarii dhaga. Oromiyaatti jalqabdee eessarraa jalqabdee akkamitti innoo maalitti innoo isa kamitti si dabarsa waan jedhu ilaaluun nurra jira. Kanaaf Oromiyaa itteetta. Booranaa kaatee achumaan xinnoo akkas deemtee Paarisiin erga geessee booda Naqqamteetti deebite. Gurmaa'uu qabu gaasaan. Kana akkamitti egaa maaliif waan jedhutti immoo yeroo dhufnu ati haalli gurmaa'insa kee atumti isa jedhu irratti Ani yaada gaarii sii kaase. Jechuun yaada gaarii jechuu kooti maa jalatti babaafte. Gaariidha Oromiyaa itti yeroo nu fuutee kaate si duukaan ture waan ajaa'ibu. Jimmaan dhanne wajjiniin jimmaa deemneer buna dhuguun keenya gaarii. Utuun kaffalii maaltu si fiigee? Adda ba'eera kaffalameera hottee ilaaluu qabdi. Gara Naqamtee natti gaariidha dhufnee si duukaa gaa konkolaataa biraan iyyuu haa ta'u. Ancootee nyaattee anyaan nu jettu namni meeqatu dhaabatu akkas baay'een gaddan na sodaachise hin bayittiin jechuun sodaadhe. Dhiira mati. Oromoon maayidha kana lafa kaayidha Oromoon. Dhiira garaa kutatee fedhee waan ta'e jedhu Oromoon. Bayitti. Adaraa kayo gadi bay. Annan baadhis. Wanti guddaan akkas maalati maal sodaattaati. Dhiiranii ati almeeqan sitti mansiin kan. Maal goota amma mucicha akkaataan itti gurmaa'eeruun argite inni gurmaa'ees. Wanti guddaan akkamittiin sodaattati sodaan akkasii maa'in. Dhiiranii ati. Dhiiranii ati maal sodaattati xumureera. Kottu ka maal wajjin lollaati dhaabannee. Kottu ka. Dabarteetta achirtaa mati. Dabarteetta. Maal darbitee? Darbiteetta mati. Wanta naanchisi. Maal baachaarta? Maal wanti ofii kun baadhaga maanuma. Maal ola nitti baachaartu? Nagaa waaqayyo nagara. Maal ola furii? Dhukkuba adda. Natti mi maal ola nitti? Edha kitaabicheetu edhaa siin jedhama. Itti dubbisuuti sitti ulfaatere. Thank you.